Yaa Haaliq yaa Rabbi ijoollee sharmuuxa an qaamni dhugachiise kana biroon baanu beekaa digaala. Astaghfirullah, astaghfirullah, asuman du'aa godhe damma nama lama puh. Astaghfirullah, dili dhiifama naa godhaa ijoolle. Rabbi godhachaan jallatanii. An akkas hin jenne, qaama nu dhugachiise akkas hin jenne, an qaama nu dhugachiise biraan jenne. Baalagee maa kofaltan? Warra kofle guutuu block kun godhaa beekaa wallaahi. An qaama ta an qaama Yaa Rabbi kiyya dandeessa. Yaa Rabbi kiyya biyya teenyaa fi asittillee hiriyaan teenya. Yaa Rabbi faayina biyya sooftii biyya namaa jaarsaa jaartii jalaa guuruu dadhabne. Nutis numa feena. Yaa Rabbi kiyya. Yaa Khaaliqa kiyya uggata akkana dandeessa. Yaa Rabbi kiyya narraa jijjiir. Yaa Rabbi narraa jijjiir. Yaa Rabbi narraa jijjiir. Yaa Rabbi narraa jijjiir. Jaarsaa mana gaarii qabu. Fuula gaarii qabu, dheeraa qoma bal'atu, kan mataa luuccaa Khaaliqa kiyya mataa gaf godhaa ooluu hin danda'u. Ijoollee isa naa baase. Yaa Rabbii kiyya. Haala amala kiyya ilmoo tiyyaa kan. Yaa Rabbii kiyya. Ilmaan diin qabu naa kanne yaa Rabbi. Bakka yaa Rabbi an dadhabe mana maawwi. Way mana namaa dadhabe yaa Rabbii kiyya narraa jijjiiri. Si malee Rabbii biraan qoleen gabbaru. Suma ka gabbaranii yaa Rabbi narraa jijjiiri yaa Allah yaa Rahman Raahimee. Yaa Rabbii kiyya. Oso ta'e oson taa'u mugaa oluu dadhabe yaa Khaaliqa kiyya. Yaa Rabbi kan gachiisee cinaacha fayyaa qabuun lafa gahee rafu na godhe yaa Rabbii kiyya. Ayii ayii. Ijoollee aamin jaa. Ijoollee teenya aamin jaa wallaahi onni irraa hin kadhachu jira. Ciisee akkana godhachuu kiyya hin laalinaa wallaahi onni irraa hin kadhachu jira wallaahi. Moo isinirraa wayyaadha isinirraa afaan godhatte? Moo isin tujjaara warri na jala jiru kun kooy jijjiirama hin feetanii? Maal ummanni akkana? Osoo rakkoo qabdanii aamin hin jettanii wallaahi qalbitti hin jiru. Wallaahi qalbitti hin jiru dhugumaan rabbi kadhachuu jira wallaahi laaziim. Moo isin warra namaa hin jirre moo maal jechuudha gaa? Wallaan dadhabee ama 10 mana namaa dalagu jiranii. Ama 10 xiree mana namaa dalage. Filippinii fi lammiin biyya biraa ilmoo dhaltee dhufti. Osoo ilmoon dhufne osoo ilmoon dhalle deemnee mana namatti gogaa oggu 30 jijjiirranne wallaahi laaziim. Miskiina wallahi rabbi si haa laaffisu. Yaa mucaa keenya nan lakkafin nan lakkafin yaa mucaa. Mana nama gogaa oggu 3 jijjiirranne yeroo carraa itti gartee jaarsaa wajji rafnu yeroo itti dhalan mana namaa keessa fixu jirra. Ana qofan seena kuullee waan fuula miidiyaarra jirtuuf nama heddurraa haasoo itti dhugaa sitti hima. Jireenyi nan waliin an haasoo kun guutuun jireenya naan wal fakkaatu hedduu jira. Ana qofa irratti hin xiyyeeffatina anis sanuma garuu dhiifama naa godha anis sanuma. Za'aa tana keessatti namni dhalee guddisa. Za'aa tana keessatti ilmoo intalti dhalaa takka dhaluu dandeessi galtee. Za'aa tana keessatti ilmoo guddifachuu dandeessa. Za'aa tana keessatti ilmoo tantee amala gaarii qabsiisuu dandeessa. Za'aa tana keessatti ilmoo tantee dhaltee eemarachuu dandeessa. Dhugaa rabbii walitti dubbanne. Yoo ati guddatte erga gudda booda ilmoo gartee amala hanqe amalli namaa kun ni jijjiirama gaafa dulloomte. Takka amala owwaata takka amala qabbanaa danda'a. Amala karaa bareedaadhaan hin guddifatti ilmoo tantee. Ilmoo tantee akka feetetti gata qaqqabdee bakka silaa barbaadu sanatti herreeydee guddisuu hin dandeessu. Dhugaa sitti hima. Wallaahi laaziim. Kanaafuu rabbi nurraa jijjiiru jechuun qaanyii hin qabdu. Ka kadhattu rabbi ilma namaa kadhachuutti hin jirtu. Rabbii kee kadhadhu obboleettiyya. Wallaahi laaziim. Ilmoo nama namni amma 30 ol kunnaan ilmoo dhaluu hin danda'u. Ilmoo dhaluu hin danda'u. Akkuma nama amata 15 gadi dhaluuti. Wallaahi dubartiin ama 30 ol kunnaan ilmoo dhaluu hin dandeessu. Nagumaa fayyee intalti sa'aa 15 fa'a wallaahi. Wallaahi wallaahi. An ifaa bilisa naasaa beekta. Dhalaan takka amartii 35 30 geenyaan ilmoo dhaluu hin dandeessu. Amana keessattuu warri mana namaa daleeydan if yaadadha. If yaadadha. Du'aayii godhadha. Ka jijjiiru rabbi. Hayi. Ma dhuguma. Dhuguma rakkoo teenya namni nu beeku hin jiru. Dhalaan biyya ka biyyaa dhalaan kuuftee jira. Dhalaan biyya arabaa kuuftee jira. Ka biyya faranjii jiru dhalaan biyya ati hoo lubu. Anis sanuma anis sanuma. Anis sanuma maali maaliin isaanii adda ta'e? Wallaahi ka biyya faranjii jiru dhalaan biyya arabaa kuuftee jira. Dhalaa biyya arabaa baaleegee jira. Garuu nuti akka keessa jirru maali teenya gargaaraa jirra. Ni maatii teenya gargaaru jirra. Jireenya keenya jijjiirrachuu jirra. Waa meeqa godhu jirra. Wallaahi laaziim. Kanuu beeku rakkoo teenya nuufi rabbi qofa. Ka as keessaa niira nurraa nyaachuuf deema. Si galtee dhiirti as keessa niira nurraa nyaatti. Parsantii muraasa malee. Parsantii dhibbarraa harki 10 warra gartee afaan qoratee akka naachatti taa'u dhiirti biyya tanaa. Asuma keessatti wal arrabsina sii galtee? Tanaafuu immoo yoo Rabbii keetiin gargaarsa godhatte, Rabbii kee irratti tawakkulte, Rabbii keetii irratti tawakkultee, Rabbii kan kee "Yaa Rabbi, an sirra ati irkoo naaf ta'i" jettee Rabbii kee irratti tawakkula godhatte, wallaahi Rabbii keetii irratti gartee irkatte, abadan hin kuftu. Nuti dubartiin biyya Arabaa Rabbitti himachuu qabna, ilma namatti miti. Ilmi namaan of hin beekuu sharmuuxaa. Hayyee, amen. Hayyee, sharmuuxa obboleessa kiyya. Yoon dhugumaan sharmuuxa ta'e malee, yoo sharmuuxa hin ta'in jazaa si haa kafalu obboleessa kiyya. Wallaahi yoo sharmuuxa ta'e Rabbiin jazaa naaf haa kafalu. Yoo dhugumatti tanarra keessa immoo jazaa siif haa kafalu, haganuma siin jedha. Tanaafuu obboleessa kiyya, obboleettiitii keessattuu ilmi dhiiraa yeroon duraan dabartu dhalaa yeroo duraa dabra sii galte, dhalaa yeroon duraa dabarte waan taateef ganamatti yaaddadhu obboleettii ta biyya Arabaa jirtu. Ganama Qoy, block si godha. Zanni nan balleessin, du'aan godhachaa jira obboleessa kiyya, block si godha qoy. Zanni gisi du'aa godhan zanni baduun gaarii miti. Qoy, block si godha. Block si godha. Mee tokko tasaba. Inni nama ariitii kan. Lamatti deebisin agarra wallah. Harkadhee. Zanni na balleessu deema. Yallaa kuti. Gize akkana jenne dhiira nu fuutu hin dhabne beeka. Gize akkana jenne dhiira nu fuutu dhabaaf akkana jechaa hin jirru. Dhiirti nama fuutu kumaatamaa jira. Garuu waliif wallaalle malee dhiirti nama fuutu 100 jira. An amma gizeen akkana jee kana dhiira kan hin dhaben seenaa. Gabaabduu, dheertuu, dullattii, xiqqaan na dhufa. Wallahi garuu immoo Bashoonuma guddoo. Bisa. Gizeen akkana jee. Kallim kallim juwal. Kanaafuu gizeen akkana jee kana akkan dhiira dhabe nan seenaan. Dhiira 100 naa dhufu wallaahi laazim. Anuma digartan dhiira 100 naa dhufu. Garuu bultiin je'an tuni waan har'a seentee boru keessaa baatu, har'a seentee keessaa baatu miti. Itti yaaddee bakka takka seenuu barbaaddi. Barbaanna malee nuti. Kiyya kan block hin goone Siifan Arsii Baale. Kiyya kan block hin goone moo kan biraati? Dhiira 15 lakkaa'uu irra, dhiira 20 lakkaa'uu irra tokko heerumuu sii wayya. Maaliif? Dhalaan tun gizee dhiira adda addaa heerumte iimaana hin godhattu, bakka takka hin teessu. Si galtee? Bakka takka hin teessu. Iimaan irraa deema, ni bololti. Fincaan dhiira adda addaa ni oowwisa. An dhugaan sitti hima, giltsiin sitti hima, obboleeyyan isa kiyya, obboleeyya tiyya. Nuti dhiiraan tokkoo miti, umriin teenya umriin dhalaa gabaabduudha. Kanaafuu umrii tee keessa fayyadami, osoo 30 hin geenye, osoo 35 hin geenye haadha faatee itti fayyadami. Dhiiraa fi nuyi tokkoo miti. Dhiirti amata 40. Dhiirti expired date hin qabdu. Yeroo hin qabdu. Sa'aa hin qabdu dhiirti. Dhiirti amata 40, 50tti illee ni fuuti. 60tti illee ni fuuti. Dhiirti waan takka rakkoo hin qabdu. Dhiirti hin baddu lafa teessus. Wallaahi dhiirti hin baddu. Dhalaan ni baddi. Dhalaan umrii haa xiqqoo qabdi. Hin taa'in obboleettii jira. Rabbi si haa laaffisu, hin taa'in. Wallaahi laazim. Kasi baasu kanaan heerumi. Yeroo ta'e firraan gubin. Hin gubin firraa. Ati heerumi. An kanaa ta'u nagarra silaa kanaa ta'u arga qaatan heerume. Kanarra tujjaaraa naa dhufa, kanarra miskiinaa afaan naa dhufan kariyaa xiyyaatin barbaada. An amma takkaa kanarra tujjaara kutaan naa dhufu jira, wallaahi tujjaara tujjaaraa naa dhufa, takkaa miskiina miskiinaa naa dhufa. An kariyaa xiyyaatin dhabe, kariyaa xiyyaa Rabbi naa fide. Tujjaara sin fadhu, miskiina sin fadhu, tujjaarin illee si tuffatoo ati isaa gad taate. Wallaahi miskiininis siif hin ta'u. Likkii keetitti heerumta, mizaana keetitti. An gaafa akka kiyyaa Rabbi naa fide nin heeruma. Si galtee? Akkasin naa fahami, akkasin naa fahama. Amiira keessa jiru obboleeyyan kiyya. Akkanaati ijoollee biyya Arabaa. Qoy nuti akka Filipiinii akka way nama aboora godhe ka ayi akka irra godhe waan akkatti naasoo fedha laa irra shirri doonii dhaabbanne. Wallaahi billahi Oromoo tiyya dhugaan isin himu jira ijoollee biraa. Heerumaa irraa heeruma ana gan bara kaa hin heeruminaa jee amma nam ana amma karaa kana heeruma irraa nin qaba silaa dhugaa rabbi hiriyaa tiyyaatti dhabe kuun ijoolluma amma 17n naa dhufa kuun ijoollee amma 18n naa dhufa tuun ijoollee amma 20 tan akkamiin godhe qaraasifachuun deemani. Guddifachaadhaan qaraasifachuun deemu maaltu godhe ijoollee amma 17 tana faana dhufa ijoollee caacutii takka caacutii nam sadii waliin qabee wayina heerumaa ree. Nama tokko na heerumaa. Eeqa. Hin kufu hin kufu. 35 umrii tiyya maa na gaafattan adeero umrii tiyya na gaafachuun dogoggora. Umrii nan gaafatina. Ani nama xiqqaadha. Ganaa nama xiqqaa. Jechuun dhalaan hedduun nama xiqqa xiqqaa fi waan jettuuf na fakkaata. Ani ganaa nama 20 wayii keessa hin jiru 30 ganaa hin geenye. Akkana jechuun ammoo nama xiqqaa jechuu miti. Alhamdulillah nama guddaadha. Akkas. نقول في مكان في أنا في شيء نقول ليش مرحبا. 18 tun 18. ايش اسمها؟ ولا اه؟ زيكو. ليهو؟ زيكو. زيهو. زيكو. زيكو. ايش هذا عربي ولا انجليزي؟ مصري. مصرية؟ انت مصري؟ لا لا لا. ها. هذا اسم بس مصري. بس مصرية؟ لا اسم. ايش معنى؟ يعني أنا مثلا اسمي علي. ايوه. اسم عربي ولا إنجليزي؟ اسم عربي. ايه. واسمه زيكو. زيكو. اسمه مصري. يا ربي. Akkasitti umrii ta'e fudhatte hin gubanii du'aa'ii godhadhu mas du'aa'ii godhadhu rabbi sirraa jijjiira. Ani ilma namaa gaafachuurra waan hin ta'e hin beeku ilma namaa gaafachuurra ol galchii ilmoo biyya tiyya daa dhaggeeffadhu ilma namaa hin kadhatin ilma namatti hin haajamin ilma namarraa qulqullaa'uu hin dandeessu laal ilma namarraa ilma namaa ka jedhan kanarraa numa siif dabarte eenaaf dabre wallaahi alhamdulillah ni'imaadha. Ni'imaa rabbii wallaaluun gaarii miti. Nama hedduu sirriirra ciisee oksijinaan jiraata. Shaqaalummaan waan guddaadha waan akkasii keessa ilaalte fakkeenyaaf abbaan qabeenyaa tokko abbaa qabeenyaa ta'ee kan nyaanne kan dhuyne oksijinaan kan jiraatu kan ilmee qofaan nyaata fudhatu meeqatu jira. Kasii gadi olaalte malee imaanaan harkattu. Si galtee? Hidaaya rabbiin waa kan walaa kulli alee. Waan akkasii obboleeyyan kiyyaa nama lakkafu hiyyeera nama sini lakkafamu tana sinirra ashaaxireedha. Ashaaxiree ashaaxiree ajaa'ibaati kuullee. Ashaaxiree ajaa'ibaati. Rabbiin irratti irraanfatu. Akkas obboleeyyan kiyya gaalii jireenya kun gadi xiqqaa hin waswaasina rabbii keessan gaafadhaa karaa qulqulluudhaan. Ayyi waan feete haajamtee mi rabbi gaafadhu. Rabbiin kun yoo gabrichi isaa keessa kadhatee ni gammada. Namichi gartee if irraanfate jedhan waan kana kale modeen gaddan dhage. Namichi gartee isa kadhatu didee akkanuma walam zalam jehee deemu gartee quufa rabbi irraa rabbi du'aa godhatee rabbitti haajamee du'aa galgalaa ganaman gaafannee rabbiin itti aara jedhan. Wallaahi rabbii keetti iyyadhu rabbiin si dhaga. Dubartii biyya arabaatiin baana. Warri biyyaa silaa homaa takka keessa hin jiru. Warri biyya hin jiru. Homaa ta'e bitira haa qalbii qaban. Yaani fayyaa nagaa tattaa'u jiran. Maaf hin dadhabu? Dadhabbii maaltu fide maal dalaguu jiru? Ookoo. Akkasi. Akkas obboleeyyan kiyya rabbii keessan gaafadha. Waa hunda caalaa rabbii sitti aana. Wallaahi waan kanaaf hin beeku. Bismillah. Afaan lama dha'u ta'a. Wallaahi laaziim akka rabbiin kiyya shaahida. Wallaahi ani rabbiin waan akka deebisaa naa deebisuuf hin beeku. Wanni rabbii kiyya kan akkanatti itti amaneef hin saan beeku. Itti amanuu jechuun. Dirqama sheeka maxxanuu maarree tahuu. Amma fakkeenyaaf hijaaba hijaabachuun dirqama intala muslimaa takkaati. Intala muslimaa irraa dirqama hijaaba hijaabbachuun dirqama kun. Hijaabbattee wanni jechuun dirqama uffachuu qabdi. Kun ammoo ta'ee keessa kiyya kana wanni dhugumatti rabbii kiyya kana waa hundarra gargaarsifadhuu na fakkaatti, wallahi goggodhuu fakkeeffachuun ji'u ani rabbii kiyyatti haajamee gaafadhe taanaan, wallaahi wallaahi akka waan gartee rabbiin kun anumarraa dalaguun na fakkaata. Gize gize waa nama rabbiin kiyya kun akkana na bira dhaabbatee maal asii godhu jiraan jiru na fakkaata. Dafee deebisaa naa deebisa. Ani yeroo baay'ee du'aa hin godhadhu, godhadhe taanaan lafa hin butu du'aan tiyya, wallaahi laazii. Ammas asrii malee naan qeebalamtu, ajaa'iba. Osoo halkan guutuutti bulee naan godhe naan qeebalamtu. Du'aa hin asrii godhadhu, waan kanaan naa taasisaan beeku irra dhaabbadhansa anumaaf taati. Wallaahi du'aa hin asrii godhadhu takka anumaaf taati. Amma baree aslii malee hin godhadhu, wallaahi wallaahi asriin godhadha, anumaaf taati. Maaliif? Rabbiin keessa keessi arga, hagati sodaattu si arga. Ilmi namaa amma laalee faasi farada si galtee, ilmi namaa waa hedduu si godha. Ilmi namaa fuula kan keessa ilaalee si murteessa. Rabbiin dalagaa ta'e ilaalee si murteessa. Ilmi namaatiif rabbiin adda fagoo. Ilmi namaa ilma namaati da'iifa. Da'iifa. Wallaahi ilmi namaa da'iifa. Humaate siin godhu, humaate siif hin godhu. Ilmi namaa ifuuf rabbitti haajamu. Ilmi namaa keessa kan kee hin beeku. Ilmi namaa waan fedhe hosin jee sirran kaayyatin. Irraa carraaqin ilmi namaa azaabaa jannatan qabu. Rabbii keetiif waan si gidduu jiru qofa laalladhu. Wallaahi ani nama qara illee miti, yoo lafa nagaati rabbii kan kee kanarraa waaf qabde gisee hunda jecha kan inni jaa wanni jecha kan itti fayyadamee arkeefi. Ati gisee haala daguu keessatti rabbiin haraam sii mijjeesse, yoo ati rabbiif jecha dhiifte, yoo rabbiin haqa namaa kana sii mijjeesse, yoo ati rabbiif jecha dhiifte, sodaa jechuun sanii bar, sodaa rabbii jechuun samsa isaanumaa bar sodaan rabbi. Wallaahi laaziim an morma qullaa taa'uun allaalin, morma qullaa ta'e sana ilaalte irratti hin faradinan. An dhugan sii hima, keessa kiyyan beeytu, keessa kiyyan beeytu. Yoo ati zinaa kana, ati amma shabaaba, nuti hundi shabaaba, waxxaati dhaganaadha. Yeroo tana keessatti haraamni si barbaachisa. Haraam sadarkaa gartee namni si barbaadu jira. Yeroo tana keessatti hedduu akka malee haqa namaatii fi yeroo umrii shabaabummaa tana keessatti alaa kulli haal wannummaan haraam jedhan hedduu si barbaada. Fakkeenyaaf shiishaa aarsoo haa taatu, hashiisha haa taatu, farshoo haa taatu, zinaa haa taatu, umrii tana keessa umriin itti shawwadamtu. Dhalaaf dhiirtinu ilmi namaa za'aa umrii tana keessatti akkuma ibaadaan irraa bareeddutti sheeyxaanillee waan nama qara'ee miti beek gaa aqliin hin haasa'u jira. Akka waan za'aa kana barbaaddu na fakkaatti. Wallaahi laaziim, wallaahi za'uma tana waa hundi si barbaadde waan taateef za'aa tana ofirraa eegi. Hin dogoggorin. Yoo gartee dogoggortellee rabbii kee gaafadhu. Waan daleetisan gartee namatti ifin ifin obboleetii. Ifin ifin, ilma namaa azaaba jannatan qabu itti ifin. Wallaahi. Ilma namarraan carraaqin, haada sii fi rabbii jirtu sana eeggannaan rabbiin suma dhaga. Wallaahi si dhaga. Ani yeroo baay'ee baank, wallaahi laazim isin dhoysu, araboonni abbaan qabeenyaa kun yeroo baay'ee, wallaahi maaliif isin dhoysa? Ilmi keenya, ilmi namaa kun yoo waan takka itti himte san caalaa godhee siin jaa waan taateef dhoysidha malee lakkii sobaa miti, akkas gootee jirta waan jiru akka gartee siin jaa. Wallaahi yeroo baay'ee rabbiin naa mijjeessee rabbii jecha kan dhiiseen qaba. Dahaba arabaa kana ka mudhii, ka mormaa, kas gubbaa kaayyatan kana, kas gubbaa kan gisee veeloo godhatan kana gartee isaa dahabaa kana ka harkaa ka gartee razzaadhaan cufamu, razzaa akka hulaa kanaan kan cufamu, namni amma biyya arabaa jiru ni beeytanii, akkanuma fi cuqqaaltee guddaa kana akkana razzaan cufamu ka akkanaa kana hunda yeroo baay'ee dahabni akkana gurguddaa kun hundi rabbi naa mijjeessaa oola. Wallaahi laaziim silaa nama rabbiif jecha dhiisne taate sanin fuudha, wallaahi. Waan taanaa seenaa silaa sanin fudhadha. Garuu rabbi jecha dhiifta, an du'aan waan qeebalamtu rabbumaan beeka, rabbumaan beeka. Waan akkasii saniifinsa si galte har'a eessarratti baatee har'a kursirratti hin bee maali, kursisitti hin fakkaatu, maali, eessarratti hin bee fakkaatti? Ajaa'iba ilma namaa kana, wallaahi. Sin bulookeef jalaati faayidaa naan qabdu wanni si kalee siin jiru naan goone. Harargee hattummaa dhiisii maal jechuudha? Akkas obboleeyyan kiyya gizee lafti nagaa rabbii keessan. Mee qoy. Ifin sossobaa jira wanti kee ifin sossobaa jira. Har'a ifin sossobaa jira. Jireenyaan natti hammaate ifin sossoba jedheen akkana if goggodhaa jira. Akkana ofitti if lullulaa jira. I love you tiyyaa. Artistii. Mee kottu argadda. Biduun girgir. Arraan tana du'aan godhachu jira ol seentanii nan lakkafinaa koomantii illee nan lakkafatinaa. An arraan tana an turte laayivii dhiisee waan turte jibbeetin jira. Wallaahi an du'aa godhadheeti yaa rabbi laayivii na jibbisi jee laayivii na jibbisiise kun arrama beekaan hin seena malee. Harargee wallaahi hin fedhu laayivii. Wallaahi akkasi gamanaan jaarsi jira. Jaarsaa jira gamanaa jaarsaa na lolaal jira. Baalagewoch sidd. Rabbiin si haa qacelchu obboleetii kiyya qaalii. Aamin rabbiin haa qacelchu du'aa naa godha rabbiin haa qacelchu. Rabbiin hulaa tana agartee hulaa tiktok tana sirraa cufee laal arraa duraanin araame arra naa fiqaada isinii godhe wallaahi arra naa fiqaada isinii godhe karaa tiktok kana sirraa cufee karaa wanti kana si haa banu jaa kara diin rabbi si haa banu nan jaa kara ibaadaa jechuun waan akka miti beeki ibaadaan waa hedduudha ibaadaan jaatu waa hedduu ibaadaa gisa jaa namni salaata qofa fudhata ibaadaan hedduudha zikriin ibaada qaalii rabbii hundi godhuun akkuma nama rabbii gartee wanni godheeti karaa rabbii kana si haa banu naan jaa hadara wallaahi wallaahi karaa rabbiin haa banu an jireenya tiktok kana jibbeetin jira kana rabbi sana jijjiiru naan jaa sitti ajeessu naan jaa naa isinin jee du'aa naa godhan fadhu tiktok kana wallaahi tiktok faayidaa naan qabu faayidaa yeroo irraa gubuu rabbii yeroo irraa si gaafata yeroo tana wallaahi laazim rabbii yeroo tana maaliif irraa fixxe jee si gaafachuun oolu mee umrii ta'e guutuu maaliif fixxe naan jaa haya tiktok irratti hin jaan tiktok san kheyrii jala dimmoo sharrii hoo naan jee maali himame poolitikaan hima namoota baay'een as gubbaa busy godhaa jira namoota baay'een as gubbaa busy godhaa jira osoon kofalchiisu osoon taphachiisu dhaloonni kee natti himi dhaloota kiyya maa feeta wallaahi namoota baay'een busy godhaa jira namoota karaa kheyrii deeman namoota gartee karaa hedduu takka silaa dalagaan dalagataniin haasawaan qabaa jira yeroo namallee nyaachuu jira yeroo tiyyallee nyaachuutti hin jira as gubbatti osoon karaa kheyrii tokko irraan carraaqqatin sun dogoggora cimaadha rabbiin gartee dilii keessa sana araaramu dilii keessanirra isin araaramu karaa kheyrii kana rabbi na haa qabu wallaahi wallaahi tanaan rabbi irraa qajeela shayxaana kan naa injifachiisu addunyaan tun haga xiqqaadha wallaahi addunyaan jaan tun haga xiqqaa abbaa qabeenyaa taatus miskiina taatus du'an ooltu kun addunyaa maaliif carraa kan hin jirtu gisee bar maaliif lamin jiraachuuf qofa haga xiqqaa kana addunyaan gabaabduudha adeeroo maal maal godhu jirta homaa lakke wallaahi addunyaan xiqqishoodha adeeroo kiyya addunyaa akka tana bakka yeroo teenya gabaabduu tana fixuun barbaannu. ايش هذا؟ Hello. Hello. Fuullee. Ayyo mucaan kun TikTok meeqa qaba? Meeqa qabdi TikTok ati?